Wantoota kitaabni fidarraa wasiyyatu Nuuhin alayhi salaam libnihi, wasiyyaa Nabi Nuuhi ilma isaatiif dhaame. روى الإمام أحمد في مسنده والبخاري في الأدب المفرد بسند صحيح عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث كان إمام أحمد مسند ساقست بخاري أدب المفرد خيست باس. حديثني كما دغيسن عبد الله بن عمرو بن العاص راودي فمي سافي أباي ساتري ربي الرحجالته قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نجي إن نبي الله نوحا صلى الله عليه وسلم لما حضرته الوفاة قال لابنه، نبي الله نوح ilma isaadhaa tiin hoggaa gartee du'uuf deemu, hoggaa lubbuun keessaaf bahuuf deemtu akka jeen: inni qaasun alayka alwasiyya, aniin kun siifin odeysa, siifin hima, wasiyyaa dhaammannaa dhaamsa gaarii siif dhaama. آمرك باثنتين وأنهاك عن اثنتين، ولمتن في أججة ولم الراهن سدورك. آمرك جنسين أججة بلا إله إلا الله، حقا جبرمان هنجرو الله توكج مالي تنتن في أججة. مالف تنت أجج يا نبي الله نوح؟ فإن السماوات السبع سمين تربا والأرضين السبع دتشين تربا لو وضعت في كفة أسو خايمت كفة ميزانا جمتكون، ووضعت لا إله إلا الله في كفة أسو خايمت كفة جمتكون لا إله إلا الله دتشي في سمي أما اللي قرتي وأنا سيخي تجر وجين ميدان الرا جمع تكون خايمت لا إله إلا الله كفا تكو خيث خايمت رجحت بهن لا إله إلا الله لا إله إلا الله ميزانتي إسي تنقرتي شالتي بالفنان. ولو أن السماوات السبع والأرضين السبع كن حلقة مبهمة قسمتهن لا إله إلا الله osoo dachii fi samiin miizaanni isii walitti qabamee hanga hamartii takka keessatti ulfeeffamee ulfinni isii guutuun miizaana tokkorra kaayame, akkasuma laa ilaaha illallah miizaana tokkoon kaayame, isiin tun gartee ni cabsiti, laa ilaaha illallaan tun ni caalti. Laa ilaaha illallaan waan taphaati miti jechuudha. Laa ilaaha illallah tanaani laa ilaaha illallahi tanaani warri amanee fi warri kafare adda baha, warri jannataatii fi warri ibiddaa adda baha, warri nabiyyoota jala deemuu fi warri nabiyyoota jala hin deemne adda baha. Laa ilaaha illallah tanaani warri iimaanaatii fi warri gartee kufriidha adda baha jechuudha. Lammaffaa yoo maal dhaamteef? Wa subhaanallahi wa bihamdihi. Lammaffaa wanni siif dhaamu jeen nabiyullaahi Nuux ilma isaatiin subhaanallah wa bihamdihi, allahaadhaan qulqulleeysa qulqullina isaan malu, wa bihamdihi isa faarsu wajjin faaruu isaan maltu je'i. Subhaanallahi wa bihamdihi tanan sii dhaama. Fa innahaa subhaanallahi wa bihamdihin salaatu kulli shay'in, salaata waan hundaati. Wa bihaa yurzaqu alkhalqu, isiidhaan razaqama uumaan rabbii hundi. وأنهاك عن الشرك والكبر، شركي في كبر الرئيس الأوركيين. خلاص وما خنا الميساتي في دامي لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده كبر تنسي أجا شركي في بونا كبري الرفقات. قيل يا رسول الله هذا الشرك قد عرفناه فما الكبر؟ شركي خنا بر يا إرجما ربي مالي كبرين جاني قافتن. هو أن يكون لأحدنا نعلان حسنتان لهما شراكان حسنان، kophee bareedduu faashina afaan zamanaatiin godhachuudha. Qaala sallallahu alaihi wasallam la, kophee bareedduu kaachuudha miti. Qiila. Ni je'ame nabiyyiidhaan, huwa an yakuuna li'ahadinaa hullatun yalbasuha, uffata bareedaa faaya bareedaa uffatuudha. Qaala sallallahu alayhi wasallam la. Qiila huwa an yakuuna li'ahadinaa daabbatun yarkabuha, duuba gaala yaabbatu ka fiigu bareedaa qabaachuudha, makiinaa bareedduu qabaachuudha akka jechuuti zamana kanatti. La. Qaala sallallahu alayhi wasallam la. Qiila afahuwa an yakuuna li'ahadina ashaabun yajlisuuna ilayhi, saahibban qabaatee nam tokko saahibban isaa wajjin taa'u wajjin gartee kheyrii fi waan adda addaatiif wajjin taa'an qabaachuudha. Qaala sallallahu alayhi wasallam la. Qiila yaa rasuula Allah famal kibru, duuba maali kibriin? Qaala sallallahu alayhi wasallam safahul haqqi wa ghamsun naasi. Rasuuli sallallahu alayhi wasallam kibrii jechuun boona jechuun safahul haqq. Safahul haqq huwa an yara al-haqqa safahan baatilan. Haqa gawwummaa waan haqaadhaa dharatti fudhachuu, waan haqaa baadilatti fudhachuu, falaa yaqbaluhu hin qeebalu. Wayata'azzamu alayhi irra if guddisa. Haqa itti fidanii irraa if guddisa. Haqa odoo arku ni dida, ni kijibsiisa. Itti gartee garagala haqa irratti gartee odoo arku mallattoon kibriidhaa takka tana jechuudha. Wagamsun naas jechuun tuffachuudha ilma namaadha. Ilma namaa tuffachuu waan lama kibriin keef keessaa qabdu. Tokko haqa didu, haqa fudhachuu didu odoo agaru. Hawaa isaa jala deemuuf haa ta'u, an namarra waa beekaaf haa ta'u, an beekamaadhaaf haa ta'u, an aangoon qabaaf haa ta'u, an beekamaadha aktivistii beekamaadha folowora hedduun qabaaf haa ta'u, waan fedheef haa ta'u, haqa diduudha. Haqa dinnaan nam tokko odoo haqni itti dhufee jiru kibrii qabaa jechuudha. Nama tuffachuu ammas ilma namaadha ka Rabbiin uume tuffachuu. Duuba Nabiyyallaahi Nuuh alayhi salaam wanni gartee inni ilma isaatiif dhaame maali yoo taate waan ammaan tana dubbanne gurguddaa lamaan kana jechuudha.